Aya. طيب دوبا طيب وعن ابي الزبير قال سألت جابرا جابري كان ننقافد عن ابي الزبير قال سألت جابرا رضي الله عنه جابري كان ننقافد أبو الزبير كن محمد بن مسلم المكي تابعي جانين آية محمد بن مسلم المكي تابعي عن ثمن السنور Maallaqa goofadanaatirraa nin gaafadhe. Maallaqa goofadanaa, maallaqa gartee bashoodhaa, ka adurreedhaa, ka diiggalaa, an samani sinnawri, ka manaa ta'uu ka alaa ta'uu jechuudha. Hundinuu tokkoma. Wal unsaa sinnawratun jam'uhu sanaaniir. Hedduun isaa sanaaniirun je'ama, tokkichi isaa sinnawru je'ama. آية أو الهر إني أدري كما في القاموس أدري جتشورا آية تمتاتي هاتاتو جنان أدري عن ثمن السنوري مالك أدري ترى أدري دلدلني نياتشون جرا ماكينة فأني مقالات الراتان جيسا غرغراغا والكلب أمس مالك سري ترى فقال نجد زجر النبي صلى الله عليه وسلم آية آية بابا باب البيوع كتاب البيوع الرجل كتاب البيوع كواي غرغرة والكلب. فقال نجد زجر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي أورجيجرا عن ذلك، سنرى أورجيجرا saree gurguratanii waa irraa nyaachuu, akkasuma jechaadha adurree gurguratanii waa irraa nyaachuu dhoorgee jira. Inumaa'uu namni gartee saree guddifate galanni irraa hir'ata. Hadiisa biraa keessatti من اقتنى كلبا, namni gartee saree guddifate, إلا كلب صيد, saree gartee dhaldhoolaa malee, ta namaa waa dhaldhooltu, ta borofa tasaalaa sii qabdu, bineensotii adda addaa kasii dhaldhooltee sii qabdu yoo taate malee, نقص من أجره كل يوم قيراطان, cufa guyyaadhaa keeysatti galata isaatirraa humna galatarraa taate lamatu hir'ata je. Sawaaba isaatirraa waan akka gaara Uhudii gahutu hir'ata sawaabarraa jechuu. Hedduu nama kasaarsiti. إلا كلب صيد أو ماشية, riwaayaa biraa keessatti saree ooyiruu namaa eeddu yoo taate malee, ta horii namaa eeydu, ta ooyiruu namaa eeddu yoo taate malee, saree yoo guddifatan cufa guyyaadhaa keessatti qiiraaxa lama, qiiraaxa kana humna galata irraa taateen je'anii, sawaaba humna sawaaba irraa ta'e lama namarraa hir'isti jechuudha duuba. Kanaafuu saree ofitti hin guddisan, akkasuma jechuudha hin nagadanilleedha, hin gurguran, saree faayidaa qabdu ta ooyiruu namaa tiisitu yoo taate malee hin guddisanis. Aya, طيب، هذا نعم النهي عن ثمن الكلب متفق عليه من حديث ابن مسعود، وانفرد مسلم برواية النهي عن ثمن السنور، وأصل النهي التحريم، والجمهور على تحريم بيع الكلب مطلقا. Laal, saree wama taate waa taatu gurguruun hin ta'u jecha irratti warri jumhuuraa walii galan jedhe. Aya, duuba wama taate waa taatu gurguruun hin ta'u jecha irratti walii galan. طيب, daldala waan akkanaa, waan akkanarraa risqiin barbaada, waan akkanaan daldalatan jechu duuba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جاءتني بريرة، بريران نا كانت دفتيت جرتيا، جاءتني بريرة، بريران أنا كانت دفتي جرت. آية، طيب، جاءتني بريرة، بريران أنا كانت دفتيت جرت، فقالت نجت إني أنين كن كاتبت أهلي على 9 أواق، كاتبت أهلي. Kaatabtu ahlii, warra kiyyaan wal galmeeysinee jirra, warra kiyyaan wal galmeeysine. Warra isii gabroonfate itti baanti. Calaa tisci awaaqin, uqiyyaa 9 irratti, uqiyyaa 9 irratti walii kana galmeeysine. Aya, uqiyyaa 9 irratti wal katabne, wal galmeeysine. Firmaa godhatanii taa'an jechuu, chaabbaa dhawatanii gaa. Uqiyyaan mallaqa isaaniiti. Asliin uqiyyaadha awaaqiyya jecha, bitashdiid ilyaa فحذفت إحدى الياءين تخفيفا. Takkaa yaa'ii lameeni ni gatamte haffalina barbaaduudhaaf jecha. كاتبت أهلي, warra kiyyaan waliif galmeeyse, على تسع أواق, uqiyyaa 9 irratti. Ma'anaan kanaa mallaqa isaaniiti. Uqiyyaan kun في كل عام, laal, cufa gannaa keeysatti uqiyyatun, uqiyyaa takka narra dirqama tahaadha yookaa narratti sabata. فأعينيني, na gargaarii jette. Laal, Bariiraan ganna 9 keeysatti gabrummaa jalaa bahuudhaaf uqiyyaa 9 irratti warra isiitiin walii galmeeysan. Uqiyyaa 9 fidi jedhaniin. Hayyee, uqiyyaa 9 kana ganna 9 keeysatti kafalee ofirraa nin dalagee ofirraa nin kafala, akkuma ta'e ta'e kadhadhus dalagadhus jette. Akkasitti gaa murteeffatte. Laal, cufa gannaa keessatti uqiyyaa takka lafa kaawuu yoo dandeeyse, ilaa ganna 9tti akka gabrummaa jalaa baatu. Laal, osoo hanga Bariiraan gabrummaa jalaa bahuudhaaf isiin dhalaadhaatu yaaddoyte, meeqaatam gartee duuba aalamni keenya ka gabrummaa jalaa afaaniin baana ji'u kun haqiiqaan itti yaaddawe qaata jalaa ba'e beeke. Haqiiqaadhaan osoo itti yaadde, wal cirachuu baate, wal nyaachuu baate, malaa wal faxaruu baate, faxara dharaa sobaan faxara walirraa faxaruudhaaf walitti ciqilfatuu osoo baatani, laal, osoo hamtuu jidduu isaaniitti dalaguudhaaf macasiyaa adda addatti bobba'uu dhiisanii haqa saniin achi garagalanii, silaa Rabbiin isaan ni bilisoomsa. Yaaduma intalli takkittiin tun yaaddellee kalqiin hedduun dhabe. Laal, aya, afaaniin bilisummaa je'ani, gama kaaniyyoo tabiraat dalagan jechuu. Afaaniin bilisummaa, garaa jalaan kiristaanummaa. Wanni isaan itti nama oofan. فأعينيني, na gargaari. فقلت, nin je, إن أحب, yoo jaalate, أهلك, warri kee, sayyidoonni kee, أن أعدها, an isiisan lakkaawu, bikkuma takkatti lakkaawee, sayilaan ati gartee amata 9tti ofirraa kafaluu feetu san ammuma hoodhu jedhee harka isaaniitirra kaayuu yoo fedhan, أن أعدها, an isiisan lakkaawu, لهم, isaaniif lakkaawu, ammumatti laan lakkaawee isaanii kennu, أن أعدها, an isiisan lakkaawu, لهم, isaaniif ammuma lakkaawee achi kennu yoo fedhan, ويكون, ta'uu, ولاؤك, foonummaan kee yookaan hiddummaan kee, aanummaan kee, namummaan kee, لي, naaf ta'uu yoo fedhan, فعلت, nin dalagaa jette. Yoo ati tiyya ta'uu naa jaalatan, ani gartee ammuman sirraa kafala jetteen. فذهبت, ni deemte, بريرة, Bariiraan, إلى أهلها, gama sayyidoota isiidhaa ni deemte. فقالت لهم, isaaniin jette: bar Aa'ishaan ammuman sirraa kafala naan jetteeti, gaafsan ammoo ati tiyya taata naan jette. فأبوا, ni didan, عليها, isirratti ni didan. Lakkin ta'uti je'aniin duuba. Aya, فجاءت, ni dhufte, من عندهم, isaan bira. Hin ta'u je'anii na deebisan jettee dhufte. ورسول الله صلى الله عليه وسلم, حال رسول ربي، جالس تاء تئن. فقالت, نجت، إني أنين كن قد عرضت ذلك, سان إسانر في ديجرة، عليهم, إسانر، قد عرضت, دقما في ديجرة، ذلك سن، عليهم, إسانر في ديجرة. فأبوا, نددا، إلا أن يكون, يوته ملي جأني، أو الولاء, فونمان، هدمان، نسبمان، لهم, إساني في يوته ملي جأني نددني جت. Ati teenya ta'uu qabdaa yoo si bilisoomsines maal yoo gartee ati uf bilisoomsite matuma keetiin jechu, mallaqa nuu kennitee nuu kanarraa yoo uf bittellee, ati teenyuma jedhamtaayya, nama keenya jedhamta. Gabrummaa jalaa baatullee ati teenya jedhamteeti, bilistitti teenya jedhamte, akka nama keenyatti nu waliin teeysaa jedhaniin. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم, دبي كان رسولي دغاي. فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم, دبي كان عائشة نبيت أديست. فقال, نجري رسولي: خذيها, intalattii san fuudhi jeen. Isii fuudhi. واشترطي, seera bulfadhu, لهم الولاء. آية. Isii fuudhiituma malaan dalagi je'een. Bikka namni gartee macasiyaa dalaguu fedhutti malaan jalaa bahuun nima jira jechuudha. Nama macasiyaa gartee dalaguu fedhu, sharxiin jira shari'aa keessatti kalafa kaa'uu fedhu, malaan harkaa bahuun aaya nima jira jechuudha. Khuziihaa, intalattii tana fuudhi, fuudhi. Ammoo washtarixii, seera bulfadhu. Fuudhi jechaan biti jechuudha. Laal, khuziihaa, isii fuudhi jechaan isii biti, isii biti, Bariiraa biti. Washtarixii, seera bulfadhu. Lahum, isaaniif, isaanumaaf tahaadha je'i. Alwalaa, foonummaan isaaniif tahaadha. Lahum alwalaa'u, isaanumaaf alwalaa'u, foonummaan. Washtarixii lahum alwalaa, na'am, isaanii shartii godhi. Alwalaa'a, foonummaa kana shartii godhi. Washtarixii, shartii godhi. Lahum, isaaniif shartii godhi. Alwalaa'a, hiddummaa, foonummaa, nasabummaa, walabummaa isaaniif shartii godhi. Hayyee, walabummaan teeysanumaa, intalli teeysanumaa je'iini biti dura jeen aya. وإنما الولاء, bar foonummaan shari'atti hiddummaan, aanummaan, walabummaan liman acataqa, nama bilisoomseef taate. Liman acataqa, nama bilisoomseef taate. Laal, shari'atti akkan. Yoo namni tokko shari'aa balleeyse, laal, hayyee jedhaniituma maluma tokko itti godhanii harkaa baasanii, achi booda bara akkanaami dubbiin jedhaniin. ففعلت عائشة، عائشة ندليت. ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي كأت دابت، في الناس، نما كيس. عائشة بت أركا بت جنان. رسول قيا كان كتبا والبيتما خطيبا قرصا هالتين، نما كيس ندابته خطيبا قرصا هالتين. فحمد الله، الله نفارفته. وأثنى، فاروني ددبس، عليه، سرتي، ربي الرتي فاروني ددبس. ثم قال، نجي آية. أما عائشان بته من قلفت. Rasuulli amma gaa hukumiin akkasanii, hukumiin gartee warra sanii hukumii hin jirre jechuu murtii godhuudhaaf ta'a. Ol baheetuma gaa akkanuma dubbata. Kabee kuni beekaa miree, warri ni dhagaa. Ooyiruun gamaa lafan baatu talbaa facaafata taatii jeen. Tokko qotee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati jeen. Duuba rasuulli aya ma'anaan kanaa mee maaliidha? Amma bacd jeen. فما بال رجال, maali haalli dhiirtoleedhaa? يشترطون, ka seera bulfatan، شروطا, sharti، ليست, ka hin ta'in، في كتاب الله, kitaaba Allah keessatti، عز وجل. Maali haalli dhiirtoleedha? فما بال رجال, maali haalli dhiirtoleedha? فما بال رجال, maali haalli dhiirtoleedha? Maali يشترطون, ka seera bulfatan، شروطا, sharxoowwan، ليست, ka hin ta'in، في كتاب الله, kitaaba Allah keessatti ka hin ta'in? Wama Rabbiin karaan godhin karaa godhanii ati biti anaa fudhataan akkami jee bar. Anaa fudhataa jechuun isaanii akkam? Ati biti, ati qotii, anaan nyaataan sirriidha. ما كان, wanni tahe، من شرط, seerarra، ليس, ka hin tahin. ما كان, wanni argame، من شرط, seerarra، ليس, ka hin tahin، في كتاب الله, kitaaba Allah keessatti kan tahin، فهو, seerri sun، باطل, seera kufa, seera kufa. Wanni hadiisaaf Qur'aan irratti hin jirre, وإن كان, haa ta'ulleedha، 100 شرط, sharxii 100 haa ta'ullee. Laal, sharxii hadiisaaf Qur'aanatti hin jirre akka gartee duuba gama haqatti deebi'aniif jecha, nama tokko gartee ka wasanarraa bahu jiru wasanatti isa deebisuudhaaf jecha, sharxii baaxilaa hogguu inni namatti godhate, hayyee jetteenituma afaaniin booda amrii san hogguu dalayte, abboo dubbiin akkanaa miti jettaan. Laal, قضاء الله أحق, murtii Allahaattu irra caala, murtii Allahattu أحق, irra sabata. وشرط الله أوثق, sharxii Allahaati ka irra itti erkatuun godhamu. آية، قضاء الله أحق بالاتباع, murtii Allahattu أحق, irra caala، بالاتباع, jala deemuudhatti. وشرط الله, seera Allahaatitu، أوثق, irra itti erkatuun godhama. Seera Allahaati, sharxii Allahaati، أوثق, ka irra itti erkatuun godhamu, ka itti erkatuun godhamu, ka itti erkatuun godhamu. آية، وإنما الولاء, كن بر مرتين تنا جتشوسات. وإنما الولاء, بر ولبمان، لمن أعتق, نما بلسوم سيفتاتي. وإنما الولاء، ولبمان بر، لمن أعتق، نما بلسوم سيفتاتي. متفق عليه واللفظ للبخاري وعند مسلم. فقال، نجد، اشتريها، إسي بتي، وأعتقيها، إسي بلسومسي، بلسومسي. Washtaritii lahum, isaaniif seera bulfadhu, seera bulchi, alwalaa'a, walabummaan ta isaaniiti jedhi, isaaniif walabummaa kana sharxii godhi jeen. Aya, booda ammoo sharxiin sun ni diigamti jechuu isaati Rasuulli. Duuba sharxii takka ta hin qaceelle hin fullaasan. Waan ahadiin taane ahadiin godhan, waan sharxiin taane sharxiin godhan. Sharxii Rabbiitii fi ta Rasuulaattu durfama sharxii gartee biroota namni mataa keessaa baasee kayaturra jechuun. Aya, akkanumatti nu bira teeysee teenya taateetuma jiraattaa jedhaniini bar. Ati uf biti, ammoo teenya taateetuma jiraatta jedhaniin. Kuni miidhaadha. Akka feete taatee isin jiraachuu dandeessi eega uf bitte. Akkasuma eega namni biraa isii bite, ta nama sanii jedhamti. Isiin gabrummaadhaan osoo hin ta'in bilisa nama sanii, akkuma ijoollee isatti laala jechuudha, akkuma nama isatti laala. Haya, gabrummaadhaan maletti. Almukaatabu, inni waa ofirratti galmeeyse, cinaa waan ofirra galmeeyse yoo kafale, gabrummaan isumarra jirti jedhan. Maa baqiya calayhi dirhamun, waan dirhamni tokkolleen irratti hafeen, cinaadhaan bilisaawi, cinaadhaan gabrummaan irra jirti jedhan. Duuba qaceelatti akka yeroo gabraa sanitti hin dalaysiisanii, xiqqoo lash irraa godhan yoo inni gartee horii hanga tokko ofirraa kafale. Aaya, akkana kun ogaa waa'een gabra akka kana, gabra akka kanatti bitanii gabrummaa jalaa baasanii fakku raqaba jechuun akka kana galata guddaa namaa qaba. Ammas gaafa Rabbiin gaa gabrummaa tana jala nama baasee warra waa gabroonfatu nama godhe, gaafa kaafira gabroonfatan, kaafira islaamawe kana ka gabroonfatanii islaamawe kana, yookaan akkanuma tola itti oolanii gabrummaa jalaa si baase jedhaniin, yookaan mallaqa hanganaa naa kenni, gabrummaa tiyya jalaa bahi jedhaniin. Duuba ka kaafiraa hin bilisoomsan, ka islaamawe bilisoomsan. Gaafa Rabbii warra san nu godhe, hadisni akkanaa gurratti calaw. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد. نهى جتان ويجر عمر، عمرين كن، عن بيع أمهات الأولاد، haadha ijoollota gurgururraa dhoorgee jira jedhe. Haadha ijoolleedhaa kan gurgurre, haati ijoollee tun tam gabrittii jechuudha. Duuba aya, gabrittii haadha ijoolleedhaa gurgururraa dhoorgeeti jira jedhe. Duuba haadha ijoolleedhaa. نهى عمر عن بيع أمهات الأولاد، aayyolee ijoolleedhaa gurgururraa dhoorgee jira. Gabarran takka ilmaan ka irraa argatan, gabarran ilmaan namaaf qabdu san hin gurguranii jechuu isaati. فقال, ni jedhe: لا تباع, isiin sun hin gurguramtu, hin gurguramtu. لا تباع, hin gurguramtu haatu ijoolleedha. ولا تورث, hin dhaalamtu. Yoo abbaan irraa du'e illee hin dhaalan. Haya, osoma jirullee abbaan nama biraatti dabarsee akka dhaalamtu hin godhu. يستمتع بها, isitti qanani'a. Inni gabrittii qabu itti qanani'a. ما بدا له, waan isaa mul'ate, warroota kaafirtoota irraa booji'an. Aya, warroota san itti baana. Yoo isiin sun namaa dhalte, ilmaan eega irraa argatan gurguruun hin ta'u. Ilmaaniin adda baati, jidduu jaalallee lameenii addan baasan jechuu isaati Umariin, ilmi Umar jechaadha. Duuba نعم، نهى عمر, Umarumatu dhoowweeyyu dubbii tana, isumaa itti jira, ilma isaattu irraa odeyse. Ammoo فإذا مات, yeroo inni du'e, فهي, isiin sun, حرة, bilistittiidha jedhan. فإذا مات, yeroo du'e, فهي, isiin sun, حرة, bilistitti. Namtichi duunaan isiin bilisa ta'uu qabdi. رواه مالك والبيهقي. وقال رفعه بعضهم، بعض الرواة, garii warroota hadiisa odeysuu hadiisa kana ol fuudhanii jiranii, Rasuulatti ol maxxansan, Rasuula irraa dubbiin tun dhufte je'anii. Laakiin gariin warra hadiisa odeysee sun فوهم, ni galaxe, ni dogongore. Hadiisni kun Rasuulatti ol hin fuudhamne, mawquufa. الصحيح وقفه على عمر. Hadiisni kun sahiini dubbiidha, Umar irratti dhaabbatudha jedhan. Duuba قال الدارقطني: الصحيح وقفه على عمر. آه. عبد الحق اللين akkasuma jedhe. طيب. قال صاحب الإلمام المعروف فيه الوقف آية معروف حديث كان عن كيستي وني بكمات عمر الرت دابت مرتين تم مرتي عمر ilma Khaxaabiiti malee murtii Rasuulaati miti jechuudha. Duuba mee gama hadiisa Rasuulaa yeroo deemne, waa'ee kanaan keessatti murtii akkamtu lafa jira? وعن جابر رضي الله عنه قال: كنا نتين كن نتان نبيع كغرغر سرارينا جبران تينيا أمهات الأولاد أيولي أجوليرا، نبيع كغرغر تاني سرارينا جبران تينيا أمهات الأولاد أيولي أجوليرا. سرارينا، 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 آية سرارينا، سرارينا gabarran teenya أمهات الأولاد aayyolee، سرارينا آية أمهات الأولاد aayyolee ujoollota ta ujoollee nu horte. والنبي صلى الله عليه وسلم حي حال نبي جرون لا يرى بذلك سنته ياد بأسا دوا رسول دوا yaadu gurguruu danda'an jechuudha. Dhoowwaa itti yaadu, gurgurachuun ni jira ta ilmoo namaa dhalte illee jechuudha. لا يرى بذلك بأسا تقريرا ثبت. رواه النسائي وابن ماجه والدارقطني وصححه ابن حبان. حديث صحيح جنان دوبا آية وصححه الشيخ الألباني، انظر تحفة الأشراف. لا يرى بذلك سنته ياد بأسا دوا دوبا آية. طيب، Haala Rasuulli jiruun jedhe, zamana Rasuulli jiru keessatti waan akkanaa eega ka dalagan taate, dubbiin tun Rasuula hin hanqattu. Kanaafuu hadiisni kun hadiisa taqriiraan sabate jedhaniin. وعن جابر بن عبد الله قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع فضل الماء. رسول ربي الأورجيجر عن بيع غرغرتا فضل همبا الماء بشاني ترى، عن بيع غرغرتا فضل همبا الماء بشاني ترى. رواه مسلم. وزاد في رواية: عن بيع غرغرتا ضراب الجمل. آية gurgurtaa bishaan duyda kormaa gaalaatirraa yookaan gurgurtaa qabatiinsa kormaa gaalaatirraa jechuu, kormaa gaalaa ka dhaltuu qabate qabatiinsan hin gurguratan. Aya, yookaan bishaan isaa san jechuu. Duuba aya, duuba waan akkanaa daldala isaa ittiin seenan jechu. Shari'aan ni beeyti waan namni dalagu, kormaa gaalaa, horii gaallimaadii kana fa'a, akkasuma harree halalee fa'a, kana qabatiinsa isaa kana lakkaawatan yookaan akkanumatti mallaqaan kireeysan jechuudha. Wanni akkasii dhoowwa shari'aa keeysatti. آية عن بيع فضل الماء hambaa bishaanii gurgururraa وعن بيع ضراب الجمل bishaan duyda kormaa gaalaa gurgururraa yookaan gartee qabatiinsa isaasan gurguruu jechuu. Duuba kanarraa shari'aan ni dhoorgiteeyya. Hambaa bisaanii yeroo je'u ka akkam itti baana jennaan, bishaanuma ta'e haa ta'u, waan isarraa itti fayyadatee hafe, bishaan milkaa dhuunfaa isaa, bishaan tokko ka namni dhuunfatee qabu, haroo keeysa qabaatinna, weelkaa keeysa qabaatinna, waan isarraa hambaa, waan gartee hambaa ta'e jechuudha, ka itti hin fayyadadhu jedhee isarraa hafetti uf beeku, akkanumatti tola ooluu malee gurguruun isaaf hin ta'u jechaa kenna hadisni kun. عن بيع فضل الماء gurgururraa jedhe, hambaa bishaanii. طيب، akkanumatti tola ooluu malee gurguruun isaaf hin jiruyyaa. وظاهر الحديث يدل على أنه يجب عليه بذل ما فضل عن كفايته لشرب أو طهور أو سقي زرع ومتى فوها توجه دوبا. آية. Kaana fi ardi mubaaha aw mamluuka, dachii gartee inni hin qabne keessatti tahuu, bishaan kun dachii namni tokko handhuurfatee qabu keessatti tahuu. وقد ذهب إلى هذا العموم ابن القيم في الهدي، هدي إساء كيستي قام معنا عموما، معنا بل كانت ابن القيم ديمه. آية طيب. دوبا bishaanuma ta'ee haa ta'u, eega ka isarraa hafu taate gurguratuu hin qabu jechuu. Mafhumni kanaa yoo fadlii ta'uu baate, hambaa yoo ta'uu baate, gurgurachuu ni dandaha, waan isarraa tirfiidha yoo hin ta'in jechuu kenna. Aaya. ومن احتفر بئرا أو نهرا فهو أحق بمائه ولا يمنع الفضلة عن غيره، سواء قلنا إن الماء حق للحافر. آية. لا ملك، كما هو قول جماعة من العلماء. آية. دوبا hambaa bishaanii gurgurachuu hin qabu, bisaan ammoo kanuma isaati je'ama. Ooyiruu takka keeysatti yookaan bikkuma takka keessatti yoo bi'irii qote namtichi, eela takka yoo qote, eela san isa qote, isatu haqatti qaba. Bishaan achi keeysatti walitti qabameefi haqatti kama isaati jennaan, ammoo ilma namaa irraa dhoorguu hin qabu jechuu. Kama isaati haqatti nima je'aniin tabarru'a godhuu qaba, tola ooluu qaba, ilma namaa ammoo irraa dhoorguu hin qabuyya. Aaya. Ilma namaa irraa dhoorge namatti gartee gurguratuu hin qabu, achirraa qicee waan fadlii ta'ee hambaa ta'ee jiruun jechuudha duuba. Aaya. Yoo weelkaa keessatti jiraate hoo, weelkaa xixiqqashaa kanuma akka koddaa waan adda addaa kana keessatti, gariin isaanii waan je'an kuni keessaa khaasiidha, keessaa fowaamaa je'an. Bishaan koddaa keessa namni fudhatee deemu qiyaasaan gurgurachuu ni danda'ama. Maal irratti qiyaafamee jennaan, qoraan irratti qiyaasanii, qoraan kana deemanii gaaraa yoo muratan, abbaa fedhe muratuu danda'a, muratanii ammoo yoo fidan gurgurachuu ni danda'an. Yoo gartee ufumaa fedhanii tola namatti oolan malee, eega itti xaaree murate gurgurachuu ni danda'ayya. لأن يأخذ أحدكم حبلا فيأخذ حزمة من حطب فيبيعها ذلك فيكف بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطي أو منع. Namni laal gaara bahee qoraan cabsee gurguratuu irratti hadiisni hadiis zaahiraa ka amma qaraane kana jechuun ni danda'a. Akkasuma bishaan kanallee kanarra qiyaasan, bishaan gartee namni weelkaa keessatti xixaaree laga dhaqee lagaa fudhate, bikka takka irraa fudhate, bishaan akkasiisan gurgurachuu ni danda'a jechuu irratti qiyaasaan hadiisa kanarra qiyaasanii, hadiisa qoraanirra qiyaasanii ni danda'a jechuu irratti gariin ormaa dubbatanii jechuudha duuba. Akkasuma eela guutuu gurgurachuu ni danda'a, eela guutuu gurgurachuu ni danda'a. Aya. من يشتري بئر رومة يوسع بها على المسلمين فله الجنة. رسول كان جee eela ruumaadha eenyu bita jelaan, eela ruumaadha eenyu bita? Eela guutuu gurguratee biraa deemuu ni danda'a namtichi eela qote jechuu, guutuu isii gurguratee biraa deemuu ni danda'a jechuu. Aya. Yoo ammoo gartee gama obaadhaa kalaallu taate, gama obaasutti ilma namaatii tola ooluu qaba, akkanumatti irraa nama obaasuudhaan. Gurgurachuu ammoo eela guutuu gurguratee biraa deemuu ni danda'a jennaan duuba. Eela san gaafsan eenyu bite? Bi'irii ruumaadha Usmaani bite jechuudha, Usmaani bite. طيب. وعن ضراب الجمل، ونهى عن أجرة ضراب الجمل، من داك أبتينسا كرما قالا سن الرئيس ندورك. وعن ضراب الجمل، ونهى عن أجرة ضراب الجمل، من دا qabatiinsa kormaa gaalaa sanirraa taraa takka qabatee 1 diinaara, taraa lama 2 diinaara jedhanii. Waan akkasii akkasiisan irraa dhoowweeyya. Akkanumatti beeyladaa walitti gadi dhiisuudha malee, beeyladaa wal qabatu irratti illee beeycii godhanii, beey'ii keessa naqanii maallaqa irratti nyaatan jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نورج، عن أسب الفهل، bishaan duyda kormaa gaalaa san gurguruu irraa dhoorge jechuudha. Bishaanuma isaatu irraa waraabanii irraa baasanii dhaltuu keeysatti gartee marfeedhaan haa ta'u, waan adda addaatiin haa ta'u, dabarsu, bishaan bitanii jechuu irraa dhoorge jechuudha duuba. Aya, عن أسب الفحل, bishaan duyda kormaa gaalaa irraa dhoorge. رواه البخاري. وذهب جماعة من السلف إلى أنه لا يجوز ذلك. آية sun abadan hayyama hin ta'u jechuudhatti jam'aan salafaa deeman jechuudha. Aya, qabannaa isaatii fi bishaan isaatillee mallaqa irratti nyaachuun hundinuu haraami jechuudha duuba. Bishaan gurguruu haa ta'u, qabatiinsuma inni qabatu haa ta'u, kama ta'e haa ta'u, mallaqa irra nyaachuun haraami jechuudha. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، آية، نهى، ندورج رسول ربي، عن بيع حبل الحملة، آية، عن بيع غرغرتا حبل رماية، الحبلة رمايات الرا، gurgurtaa rimaya rimayaatirraa ni dhoowwe. Gurgurtaa rimaya rimayaatirraa. Zaahirri kun maal garsiisa? Rimaya rimayaa gurguruu jechuu. Aya, ma'anaan isaa kun waa hedduuf mala jaan. Rimaya rimayaa gurguruu, gaalli takka yoo rimaya qabaatte, rimaya isiidhaa san yoo dhalte, rimeeyni sunillee rimaa godhattee rimaa biraa ta isiin dhaltu san gurguruu jechuu. Rimaya rimayaa gurguruun ma'anaan tokko san. Yookaan qaaxaroo godhatan, rimaya rimayaatirratti waan biraa tanuma wali gurguran, gaafni isaan mallaqa walii kennan gaafa gaalli dhaltee rima garaadhaa qabdu dhaltee, rimeenyi sunis rimaya biraa gara fudhattee rimaya san dhalte, gaafa san mallaqa walii kafalan, wama fedha walii gurguranii har'a deyniidhatti jechuudha. Waa lamaaf mala. نهى عن بيع حبل الحبلة jechuun, aya, gurgura rimaya rimayaatirraa ni dhoowwe. Gurgura rimaya rimayaatirraa ni dhoowwe. وكان بيعا je وكان نتأ بيعا أجل بيع، معناه تكرت ديمنه. وكان نتأ بيعا أجل بيع، qaaxaroo gurguraati tahe, qaaxaroo gurguraati tahe. يبتاعه, ka walirraa bitee wali gurguru, أهل الجاهلية, warri bareentumaa. أهل الجاهلية, warri bareentumaa. Rimeyni rimayaa kun qaaxaroo gurguraa tahe je. يبتاعه, ka walirraa bitee wali gurguru, أهل الجاهلية, warri bareentumaa, warri aadaa wallaalaadhaa irra ture. Mallaqa walii kennuu dhiisanii har'a yeroo walirraa bitanii walii gurguran kana waan waliin je'an, har'a walii gurguraniituma mana ta'uu, gaala ta'uu, gaafa gaalli amma garaadhaa qabdu tun rimaa isiidhaa dhaltee, rimeyni isii sunis rimaa fuudhee rimaa gartee fuudhee dhalutti jechuu, hanga sanii qaaxaroodha jedhanii gaafa san mallaqa walii kennan jechuu. Waa walirraa bitan, har'a walirraa bitan ammoo. Haya, وكان الرجل يبتاع الجزورة. آية، فسري جرا كنو أسد. وكان الرجل, قربان تأجرا، يبتاع, كبت تأجرا، الجزورة, قال أكسم وان برات الله يوفد. يبتاع, كبت تأجرا، الجزورة, قال، الجزورة, قال كبت تأجرا، ذكرا كان أو أنثى. جزور كن kormaa ta'u, dhalaa ta'u jechuudha. جزور jedhama. Aya, hangamitti bita? إلى أن تنتج الناقة، حال كون الثمن معجلا إلى أن تنتج الناقة, haala mallayni qaaxareeffamaa ta'een hamma gaalli dhalchiifamtutti. Hamma gaalli dhalchiifamtutti mallayni qaaxareeffamaa haala ta'een. Haala kawni samani mucajjalan, haala mallayni qaaxareeffamaa ta'e, mallaqni isaa walii kennan. Ka gaala bite san gartee gaala san yeroo saniin mallaqan kennu, mallaqa qaaxaruu godhan. Gaaf kamitti? Ila an tuntaja annaaqatu, haala kawni samani mucajjalan, haala mallayni kun qaaxareeffamaa ta'etti, ila an tuntaja annaaqatu, hamma gaalli dhalchiifamtutti, hamma gaalli dhalchiifamtutti. Tuntaja je'e aya. Summa tuntaja allatii fi batnihaa, eeganaa hamma isiin garaa isiidhaa keessa jirtu sun dhalchiifamtutti. Isiin garaa isiidhaa keessa jirtu sun ammas hamma dhalchiifamtutti je. Ma'anaan kanaa duuba gaalli rimaa qabdu takka rimaa isiidhaa san dhaltee, rimeenyi isii sunillee rimaa biraa, rimeenyi isii sunillee rimaa garaa fudhatee dhalattee, rimeenyi isii sunuu jechu, rimeeynummaan isii sunuu dhalattee rimaa biraa gara fudhatte, rimaa gara fudhatte, rimaa san dhaltutti jechu. Gaafa gaalli sadi taate, gaafa gaalli tun sadi taate jechuu isaaniiti. Gaafsan mallaqa sii kennina jedhanii gurgurtaa wal ajjeechaadhaati kun duuba. Akkanatti waliin nagadatan. ثم تنتج التي في بطنها. متفق عليه واللفظ للبخاري. Gaafa san gaala biterratti mallaqa kenna. Yoo waan biraa bitellee hanga gaalli tun gartee sadi taatu waliin jedhaniituma gaafsan mallaqa kafala jechuudha. Ilaa an tuntaja annaaqatu, hamma gaalli dhalchiifamtutti. Summa tuntaja allatii fi baxnihaa, eegana hamma dhalchiifamtutti, allatii isiin fi baxnihaa, garaa isii keessa jirtu sunilleen. Gaafa gaalli sadi taate jechuu laal, gaafsan mallaqa kafallaa jedhan. Yoo gaala bites mallayni gaalaa guyyaa san kafalama. Yoo waan biraa bitellee kanarratti gartee qaaxaroo godhatanii gaafa gaalli sadi taate, akka gartee ji'a 3 booda sii kennina jechuudha. Gaafa gaalli tun sadi taate sii kennina waliin jaanga. متفق عليه واللفظ للبخاري. Aadaa warra bareentumaati, aadaa hamtu. وعنه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، نهى ندوه عن بيع الولاء، ولبما غرغر الرا، nasabummaa gurgururraa, walabummaa gurgururraa, foonummaa, hiddummaa, walabummaa. Nama tokko ka gabrummaa bilisoomsan, ka ati bilisa jedhaniin, yookaan inni ni uf bitee uf bilisoomse, isaan sanirraa warroota isa gabroonfaterra, yookaan namni biraatu isa bite, yookaan isaanummaanuu gartee bilisaati jedhaniin, nama san gurgururraa dhoowwee jira. عن بيع الولاء وعن هبته, isa kennurraayis dhoowwe. Maaliif jennaan gabrummaa jalaa bahee jira, amma gabran je'amu. وعن هبته, isa kennurraayis hin kennan, namaafis hin kennan. Bilisa gartee namaafis hin kennani, bilisa gurguruunis haraami, namaafis kennuun haraami jechuudha duuba. Aya, namaafis hin kennan, hin gurguranis jechuudha. Bilisa sima bira haa taa'u fa'a yoo namaan je'an malee. Aya, متفق عليه. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ندوه bilisa gurguruun dhoowwaa gartanii، عن بيع الولاء وعن هبته. Kanaafuu namtichi bilisa gurguruun dhoowwaadha jechuu kana eega beeke, bilisan ufii gurguruun qabu. Dubarran gurguratan duuba. Kuni zabanni zabana bilisa gurguratan ta'e, duruma gurgurata namni kun. Asii araba gurgurata, kun faranji gurgurata, gurguranii fixan. Dubra kun gama arabaa kana gurgurata, aya, kun gama faranjii gurgurata. Doolaara ittiin barbaadaaf jecha diinii isaanii irraa halaakan. نهى رسول الله عن بيع الحصاة. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي dhoowwee jira، عن بيع الحصاة، xirracha gurgururra, xirracha gurgurtaa xirrachaatirraa jecha, gurgurtaa xirrachaatirraa. Gurgurtaa xirrachaa jennaan، عن بيع الحصاة، gurgurtaa xirrachaatirraa, gurgurtaa xirrachaa irraa dhoorgeeti jira je. وعن بيع الغرر, ammas gurgurtaa daguudhaatirraa dhoorgee jira. Gurgurtaa daguudhaatirraa dhoorgeeti jira jee duuba. Bay'ul hasaatiin tafsiira hedduu qaba, keessatti wal dhaban. Irmi bihaadhi lhasaati, aya, xirracha kana darbi. فعلى أي ثوب وقعت فهو لك بدرهم جان دوبا. Xirracha cal'iseetu magaalaa bahee xirracha fudhateetuma yoo waccuu bituu fedhes darba duuba. Waccuu kanarraa ka xirrachi irra bu'e wajaba albaycu. Laal, gurguruun dirqama ta'e, bituunis dirqama ta'e. Gurgura akkanaa gurguratan, bitta akkanaa bitan. Haya, gurgurtaa xirrachaatirraa ni dhoowwe je. Xirracha kana fuudheetuma waccuu tanarra darba. Waccuu cicittuu taatus, bal'oo taatus, itti xiqqaatus, itti guddattus, bituun dirqamatti ta'a jecha. Yookaan أن يبيعه من أرضه قدر ما انتهت إليه رمية الحصاة، yookaan xirracha kana fuudhee darba. Yeroo lafa bituu fedhanis fuudhee xirracha kana darba. Bikka xirrachi isaa dachirraa gahe tana gurguruun dirqama ta'a jechuudha. Haaya, duuba, yookaan xirracha gama samiidhaa ol darba. Xirracha gama samiidhaa ol darba, hanga xirrachi achii gad deebi'utti wajaba albaycu jedhan. Bifa adda addaatti olii ga oofan jechaadha. Bifa adda addaatti olii ga oofan. Haaya, yookaan bikulli hasaatin dirhamun jedhan. Xirrachuma darbaa cufa xirrachaatiin, xirracha sadi yoo darbes dirhama sadi ta'uu qaba, xirracha tokko yoo darbes tokko ta'uu qaba. Laal, haala akkanatti wali gurguratan. Haaya, duuba, gurgurtaa xirrachaatirraa bifuma feeteenuu haa xirrachi argamu, gurgurtaa xirrachaatirraa dhoowwaan godhamee jira. وعن بيع الغرر، غرغرة دغودا، أمس غرغرة دغوت الراجع. رواه مسلم. غرغرة دغودا، غرغرة دغودا، بيع الغرر. آية، بمعنى اسم مفعول وغوغونه. غرغرة keeysatti namni daguun nama dalagamaa ta'e, dagamaa jechuu ta'a ugguu kana. آية، بفتح الغين المعجمة والراء المتكررة جنة، وهو بمعنى اسم مفعول، معنى اسم مفعول أوفنه. آية، غرغرة دقما jechuu ta'a. Ka keeysatti namni dagamu jechuu gaafsanis ma'anaan isaa ka namni keessatti dagamu, ka akkasii gurgururraa dhoorgeeti jira je. Sun maali jennaan, akka gabricha gurguruudhaati. Gabricha sokku, gabricha gartee guyyaa takkallee nama biran bulle, garte gabricha sokku gurguree, guyyaa takka booda gabrichi duruu biraa kute. Aya, gurgura daguudhaa jedhaniin. Akkasuma jechuudha, waan eybii qabu, waan eybii qabu ka gubbaan isaa gartee yoo achi ilaalan makiinuma tortortuu huruuttu, yoo inni daqiiqaa 10 achi oofe gad dhaabbattu ta akkasit beeku, akkanumatti obarta ajaa'ibaati je'eetuma xiqqashuma ziiz godhee achi onni je'ee garsiise, itti gurguratee biraa deema. Yoo inni xiqqoo achiin deemu gad dhaabbatte meeshaan. Gurgura daguudha jechuudha. Eybii waan meeshaan isaa qabduu namatti himuu qaba. Yoo gabrittii gurgure, gabrittiin tun zinaa dalaydi tanaafin gurguree je'e, gabrittii zinaa dalaydu yoo taate himuu qaba jechuudha. Wanni gabrittii tana gurguru jiruuf zinaa dalaydi, kanaaf gurgure je'e himuu qaba. Ta zinaa dalaydu tana yoo fedhan irraa bitanii, yoo fedhan ni dhiisan. Magaalaan zabanaa waan qabdu hunda namuma faarsiti. Ka ajaa'ibaati barnuma jetti. Feekii miti, waan feekii ta'es, aroogee miti, waan aroogee ta'es. Aya, hundi isaan biratti haarawa, hundi ammallee orjinaaluma, feekiidhaa miti. Magaalaan zabanaa akkasii amma. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى طعاما فلا يبيعه حتى يكتاله. من اشترى، إني بت، طعاما، نيات تكو كبته، فلا يبيعه، نيات سنين غرغرين، حتى يكتاله، حم إسا سفرت. كسفر بته سفر مالي أكن غرغر جان. Warri safarrii malee bite akkanattis gurguruu ni danda'an. Aya, كانوا يبتاعون الطعام جزافا. Hadiisa ilma Umarii keeysatti jimlaadhaan safarriidhaan maletti bituun isaanii argamee jira. كنا نشتري الطعام من الركبان جزافا فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نبيعه حتى ننقله. Laal, wanni barbaachisu qofti bikka itti bitan san irraa siisu. Jumlaadhatti waa bituun argamee jira. Bikka itti bitan sanitti ammoo gurguruutu dhoowwa. Achirraa siyyifatan malee achi gurguruun hin ta'u, li'annahu yeroo bikkuma bite sanitti irra dhaabbatee, jal'aabuma bite sanitti irra dhaabbatee, bikkuma sanitti nin gurguradha jee, kumaan namticharraa bitee 2000tti isaa gurguratu. Namtichi yoo arge, o moo edaa ati duraanuu naa deebistu malee waan kiyya ati 2000 gurguratu jirtaa mi waan an kumaan si gurgure jaa. Rabsha akka shari'aan maslaa adda addaa laalti jechuudha. Wacalaa kullin, waan jumlaadhaa bituu ni danda'an, jumlaadhaan gurguruus ni danda'ani. Ammoo bikka sanirraa, bikka bite sanirraa siisuu qaba namtichi. Waan safarriidhaan bitan ammoo saffaraniitti gurguraniyya, saffaranii gurguran. Man ishtara xa'aman falaa yubicu hattaa yaktaalahu jechuun isa safarriidhaan bite itti baana jedhaniin. Namni safarriidhaan bite hin gurguratin hamma saffaree ilma namaa hubachiisutti jechuu. Safarrii duraan ittiin bite san irratti hin erkatin jechuudha duuba. Aya. وإليه ذهب الجمهور، وأنه لا يجوز البيع للمشتري قبل القبض مطلقا، وهو الذي دل له حديث حكيم. آية. طيب، دوبا warri jumhuuraallee macnuma kanarra jira jechuudha. Man ishtaraa ashay'a, namni waan takka bite, wanni isarra jiru taraa yeroo ofii gurguratuu sanis saffareetuma gartee akkasumatti akkuma ofii saffaree bite sanitti gurguruu qaba jechuudha jiran duuba. وعنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة. نهى رسول الله، رسول ربي ندورجه، عن بيعتين، gurgurtaa lamarraa ni dhoowwe, gurgurtaa lamarraa ni dhoowwe. في بيعة ذات في مبيعة jennaan، في بيعة، في مبيعة، zaata gurguramtuu takkittii keeysatti, zaata takka ta gurguramtu takkittii keeysatti. عن بيعتين، gurgurtaa lamarraa dhoorge je. في بيعتين في مبيعة، zaata takkittii gurguramtu keeysatti. رواه أحمد والنسائي وصححه الترمذي وابن حبان. ولأبي داود: من باع بيعتين، inni gurgure، بيعتين، gurgurtaa lama ka gurgure، في بيعة jechaan في مبيعة، waan gurguramtu takkittii keessatti, zaata takkittii gurguramtu keeysatti، فله، isaa taadha، أوكسهما، hir'inni isaan lameeni، أو الربا، yookaa ribaan. فله أوكسهما، آية، isaaf taadha hir'inni isaan lameeni, hir'inni isaan lameeni jechuudha. أو الربا، yookaa dhalli isaaf taadha, yookaa jalaa hir'ataa yookaa itti dabalata hangasuma jee. Aya, takkarraa takkuma ta'a jee. Macnaan kanaa أن يقول: بعتك ب2000 نسيئة. Yoo gartee qaaxaroo taate, 2000nii si gurgura je'an. Qaaxaroo yoo taate, wanni nu gurguru jiru zaatuma takkaa beek. وب1000 نقدا، yoo ammatti naa kennite 1000nii si gurgura je'an. Ammatti yoo naa kennite 1000n. Qaaxaroo yoo taate ammoo 2000nii si gurguraayya. Ribaadha laaloonni akkana, daldalli akkanaa riba. Aya, kun بيع فاسد jedhaniin. Zaatti gurguruu jiran takka, biftitti gurguru hoo lama godhe. Laal, akkaataa lama, sharxii lama godhe jechuudha. Ammatti yoo taate kumaa si gurgura, yoo qaaxarotti kataatu taate 2000 si gurgura jedhan. Aya, kuni فاسد jedhaniin. Namtichi kun guyyaa tokko itti dabalate, ribaa godhate. Qaaxaroo yoo taate ribaa godhate. Yoo gartee ammatti gurgure hoo waqsi hir'inaa itti argame jechuudha. Waa lameen irraa takkumaa itti argama namticha waa gurguru kana jechuudha. Kana dhiisee inni jiddu galeeysa gartee waan horiin isaa ittiin gurguramu, waan magaalaan gartee yeroo sanii ittiin deemtu akkasi gurguratuu qaba jechuudha duuba. Asumatti dhaabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.